Walaloo mata dureen isaa fuudha bara kanaa jettu qaamaa qalbiidhaan dhaggeeffadhaa. Fuudha bara kanaa gaarii wallaalchisee ummata Feesbuukiin mataa gachisiisee aadaa ormaa dhaalee safuu dagachiisee kabajaan heerumuu nama jibbisiisee qullaa dhaabbatee deema aadaa ofii dhiisee. Dhalaa bara kanaa mataan hir'uu jirti, yoo seeraan gaafatan gowwaa namaan jetti, kabajaan wal fuudhuu wallaalummaa seeti, garuu osoo beektee sun beekumsaa miti, garuu osoo beektee sun beekumsaa miti. Maaf yeroo kee gubdaa qilleensa gubbatti, waan akkanaan haftaa Feesbuuka gubbatti, maaf tapha baay'istaa yeroo kee irratti, umriin namaa sadii adeemsa keessatti. Ijoollummaa dargaggummaa irraan suutuma suutaan dhuftee seenta jaarsummaatti. Yookaa giddumattuu guyyaan kee dhumatti, yaa obboleewwan koo maaf safaaxxan ofitti, lubbuu gadi qabii deebi'ii Rabbitti, tokkicha filadhu irkoo tee Rabbitti. Tawakkaltu jedhii ijaarradhu bultii, ija tee gad qabii badirraa lafaatti. Fuudha jechuun faayaa huduuwa qalbiiti, baay'inaan hawaasaa tokkorraa lamatti. Yaa Rabbi nuuf kenni intala iimaanaa, tan sodaa kee qabdu halkanii fi guyyaa, tan nu jabeessitu ibaadaa irratti, tan nu jabeessitu ibaadaa irratti. Wanti si kadhadhu Rabbii koo hadaraa, lubbuu too naaf kennii imaanaan hadaraa, jarjaruu cinqamuu shirkiif hannarraa, haraama dalaguu nama miidhuu irraa, abaarsaa argachuu haadhaaf abbaa irraa, ammas obboleettiif obboleessa irraa. Hiriyoottan kootiis kan dhiiraaf shamaraa, yaa Rabbi naa eegi isaan miidhuu irraa, dharaan daangaa ilchisee Rabbiin daguu irraa, yaa Rabbi naa eegi waan badii taaterraa, yaa Rabbi na eegi waan badii taaterraa. Dhagayi mee atiis obboleessa dhiiraa, dharaan hin sossobin hintala shamaraa, sheexaanatti taatee ibaadaa isirraa, harka qabdee deemtan ija namaa dura, haqqii haadhaaf abbaa dagatamee jira, haqqii haadhaaf abbaa dagatamee jira. Nikaahuma malee kan wal fuudhes jira, mee kun islaama moo haa jennu kaafiraa, yaa Rabbi nu baasii waraabessa huuraa, cinqii ardhaaf boruu addunyaaf aakiraa, gariin ar'a malee dagate aakiraa, gariin ar'a malee dagate aakiraa. Lammii too saba koo jedheetiin fokkoraa, shaashaa jedha jedhee guruppii ijaaraa, dhiiraa dhalaan jennee kun wal keessa jira, addaan qoqqoodanii dhaban waldaa dharaa, WhatsApp Tango kun Viber irraa hanga Facebookin jiru bu'aa maaltu jira, Rabbi haa balleessu addunyaa tanarraa, Rabbi haa balleessu addunyaa tanarraa. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa.